It was wonderful. I learned a lot. Daawwannaan taasisne baay'ee gaarii ture. Wantoota baay'ee kanan kanaan dura hin beekne argeera. Finfinneen hedduu bareeddee jirti. Keessumaa hojiin misooma magariisaa, koriidarii fi misoomni qarqara lageenii waan hedduu qalbii namatti toludha. Jijjiirama guddaatu magaalattii keessa jira. There is a change and the cleanliness that I've seen. Finfinnee keessa jijjiiramni jira. Bu'uuraalee misoomaa qulqullinaan ijaaramaa jiru. Gamoowwan dhedheeroon magaalattii keessatti ijaaramaa jiran hedduu bareedu. Injiinaroota biyya keessaan ijaaramaa jiraachuu isaaniis nutti himaniiru. Magariisummaan magaalattii keessatti hojjetamaa jiru hedduu bareeda. Finfinneen bakka aara galfii fi bashannanaa hedduu qabdi. Turtii magaalaa kanatti taasiseef hedduus gammadeera. Gara biyya kiyyaatti wayitan deebi'u waan ittiin hojjechuu danda'u muuxannoo hedduu argadheera. There is a lot of changes. Jijjiirama baay'eetu jira. Duraan Finfinneen gamoowwan akkanaa hedduun qabdu. Amma garuu gamoo dhedheeroo miidhagina qabantu magaalaa kana keessa jira. Bu'uuraaleen misoomaa jiranis qulqullina qabu. Waggoota 5 asii magaalaa Finfinnee keessa jijjiirama guddaatu jira. Mooraa yaadannoo injifannoo Aduwaas daawwadheera. Qabatamaan waan beekuu olitti waan hedduun arge. I've been coming to Addis quite often. Ani yeroo 5 magaalaa Finfinnee dhufeen beeka. Yeroon dhufu hunda jijjiirama haaraan arga. Magaalittiin akka kanaan ijaaramtee bareedaa jiraachuun ishee ammoo akkan deddeebi'ee gana dhufu na taasisee jira. Keessumaa halkan halkan magaalittii keessa konkolaataas ta'ee miilan deemuun hedduu namatti tola. Ibsaan daandiirraa hawwatoodha. Daandiinis bal'ateera. Jiraattonni magaalittiis keessummaa yeroo argan kabaja siif qabu. Namummaa guddaatu jira jechuudha. This is my first time staying. Ani yeroo arfaffaaf biyya kana dhufeera. Biyya Chaayinaa keessa waggaa hedduu jiraadheera. Guddina Chaayinaa fi Itoophiyaa wal cinaa qabee yeroon ilaalu na ajaa'iba. Magaalaan tun guddina ariifataa galmeessaa jirti. Kutannoon hoggansaa jiraannan misoomni yeroo gabaabaatti akka dhufu argeera. Turtiin asitti taasiseen wanti addaa na ajaa'ibe akkaataa lammiileen magaalattii itti nama keessummeessanidha. Keessummaaf kabaja guddaa qabu. Ethiopia has a great history of diplomatical status. Afrikaa keessatti Itoophiyaan biyya seenaa dippiloomaasii guddaa qabdudha. Dhaabbata Tokkummaa Afrikaa hanga Gamtaa Afrikaa hundeessuuttis biyya ga'ee guddaa baattedha. Garuu guddina maqaa ishee madaaluu hin qabdu turte. Waggoota muraasaa asitti garuu waan hedduun hojjetameera. Finfinneen teessoo Gamtaa Afrikaa akka taates qabatamaan mirkaneessiteetti. Ani jijjiirama kana arguu koo fi hedduu gammadeera. Yeroo ammaa kana Afrikaa Kibbaa, giddu galeessaa fi baatti biyyattiin akka fakkeenyaatti waamamti. We have in Africa is not a lack of resources. We are endowed with a lot of resources. Rakkoo Afrikaa inni guddaan qabeenya dhabuu miti. Qabeenyicha sirnaan beekanii hoogganuudha. Lafa bal'aa oomisha guddaa kennuu danda'an qabna. Finfinnee waan qabduu fi hin qabne adda baastee akka hubattee naaf galeera. Waan qabdu misoomsaa jirti. Kun ammoo nuti Afrikaanotaaf fakkeenya guddaa nuuf ta'a. Carraa arganne kunuunsinee itti fayyadamnaan biyya jijjiiruun akka danda'amu hubadheera.